Ayii wadamoo. So tanaafuu gaarii miti jaartii namaa jala deddeemuuni. Ati obboleessa kiyya, isiinis obboleettii teeti, si jaalanna nuti si kabajina. Uffataa jiinu wajjin isii wajjinis taphadhu. Si fuusisna qashtii ajaa'ibaatis laallee, so feel free, okay? Laafis baqa amrii. Koomantii irraa usii galti, okay? Laal koomantii qofa. Aloo, awo jaallammaa ustan hay. Ibsishaa. Jaalki. Maa ustan awoo? Dubbadhaa. Maaki. Akkasi akkasi itti ilaal ijoolleen, akkasi akkasi. Of course, dhugaa keetii ilaalaa koomantii agarte. Leencoo, leencoon obboleessa kiyya xiqqaadha. Mucaan kun xiqqaadha, ganaa ganaa nama guddatu ni guddisna, akka gaariitti ni kunuunsina. Ibsaa, jabeessii mucaa kana akka gaariitti. Anis December kana keessa simbiraan dhufu deema akka. Jaalo, na dhageeffadhu ee mangisii kiyya barra ati tantee bichaa dhageeffataa jirta beekta. Waa'ee haasoyi leencoo. Ati yoomi as jaalatte saahiba? Antiyya bubbulte tana amata meeqana keessa turte bara antiyya eegana fana. Wal dhageeffadhu qamaa wal soomnaa miti. Aye, yoomirraa kaastee jaalatte leencoo, dhugaa himi? Yoomirraa kaastee jaalatte leencoo, dhugaa himi? Ijoollee, mute hin godhinaa. Atiif godhu jira moo namaa mute si godhe? Eenyuun mute godhu jira ijoollee? Mute goonetti eenyu gaa nutis. Akkasi kun. Jaaloo bar nama mute na godhaara. Eenyu mute na godhaara? Ijoollee teenya hin godhinaa, rabbi jaadhii isaa haasoo mucaani. Mooditaroota akkana si godha haasa'i leencoo. Hin godhinaayi, haasa'u jirraa obboleessaa. Akka dhiiratti haasofna, osoo isiin as jirtu kana wal hubachiifna. Ayyee. Tokkoffaa, atini waan ofii jechuun anam kan isiin hangachuu waan akka sitti himu. Yeroo baay'ee viidiyoo kan kennin arga. Viidiyoo kan kee kan mucattii kaleessa, amma even kaleessa kaleessa. Kana wannaa teettee yeroo atin akkas haasoftu sila an nama bira qabaa argadhee jira manaa, like hin jedhama akkas habibi. Rakkoon qabu anaa fi waan ofiiti bar, waan kana du'aa. Hin jedhamu, hin jedhamu, akkas hin jedhamu waan No, ofii. waan beekuu qabdu waan takka siimu, waan takka siimu. By the way, an jaartiin Osoo ati jabeessitee qabatte awwala himayyuu. Na dhagaye aboo, saahiba, na dhagaye, na dhagaye. Anis siifin himaa dubbatteemi conversation godhaa haasofna gaa. Waa na gaafadhu sii deebisaa, si gaafachaa naa deebisaa, akkasii haasofna, okay? Jaartiin tiyya kana duraan nama naa hayyame jaalala na jaalattu keessa free access sii gale. Isiinis waaniin amanuuf jecha, waaniin jaalatuuf jecha abbaa barbaade wajjin taphatti, kofalti. Niin beeka ani amma. Kana odoon beekuuti anis kanis akkasii wajji taphattu godhe, because isiin beeka, onnee isiitiin beeka. Garuutu dhiirri takka takka jaalala waan qabduuf jecha, jaartiin tiyya tun fayyfayoo waan taateef jecha, dhiirti qallaalitti jaalalaan qabamti. So tanaafuu akka dhiirti sun hin miidhamneef yaan kaniin sii himu jiru malee, haa wanni ofii kumarraa kumattiin sii farramee sii hima, saahiba kiyya, sin jaalattu jaarsi sii ana. Tana jala sarara. Isiin as jirti mi? Yaa. Nama walitti hin buusin. Cal jechuu, cal jechuu siitiin beekuu hin qabdu ati. Cal cal gizee siin jette beekuu hin qabdu. Gizee na agartu bar, jaalala na jaalattu keessa bar miilaan dhaabbachuu hin dandeessu, ni hollatti bar, wanni ofii ijaan na laaluu hin dandeessu bar. Buruja leencaa qabdi, duraan live irra teessee abbaa feeteef viidiyoo Mallee naa godhi. Jaarsa sii qofaaf malee. Na dhageeffadhu gaa. Ati Yaa. si argu bakka hunda si arga, waan ofii wal waalledha. Amman si argetti. Yeroo akkana sin jedhu jechuun akka wannaatti narraa fudhatiin gasaa. No, ooffadhu, ooffadhu, rakkoon qabu, baay'ee dubbadhu ati. Maayyaa. Jechuun osoo akka fakkeenyaaf akka ibsaa kanatti fi amma hiriyaadhaan misi ibsaan hojii deema. Akka ibsaatti. Ibsaan dheengadda bakka oolen beektu ati. Eessa oole? Maa, it's okay. Ibsaa fakkeenya hin godhin saahiba, nama biraa faajii. Maalidha? Alaa kulli haal dafa. Eessa ooleen? Eessa oole? Jarri tukin eessa ooleen? Ati bar atis adda Ifoo ati jiraate. jaartii si godhaa nyaachuu keemi viidiyoon ta'e ni jirti na bira. Jaarsaa Brother. yoo baafnee ani naanchi binni machaachis keetu ni jirti bar viidiyoon kaw kaawwa. Jaarfariilo, ana waan ofii sister and brother ammallee kuno. Inna Waan ofiitiif zuuzuu zuuzuuti yoo. Barbaad. Maaki is my everything, okay? ሌላ Faranjittii ነገር noo. የለኝም። Amaan akka ለዳበት ሙጫ ሙጫ ወሊና ሳይና ዲዚ ያለፈ ነገር ነው እሱ። Dhagaye. Okay. Leencoo si dhaga. waan dabre sun hundi waan dabre. Dabree miti dhala. Yes. Galgala kaleessa dheengadda wamaas kadhu kanaa bar. No, anniin taphadha baata wayi niin qalladha. Namni Osoo hedduun ni ani beeka. Na dhagaye. Na dhagaye. Na dhagaye leencoo. Ani niin taphadha niin qalladha kana duraas. Ijoolleen hundi ni beekti. Nama koomantii irra jiru nama 2500 jiraame gaafadhu jaalfaadiloo jaartiin isaa eenyu jiin qattitaa sii barreessan. Okay? Namni Osoo beeka. atiin Warreen akka hojii haasoo ittiin hojii taphattu sanu jaartiin tiyya eenyu akka taate ni beekti odoo beektuuti. Eegale. Anaa fi bar waan ofii namni meeqanuu jidduu seenee nu baasuu dadhabe hoo adagaa lolli meeqanuu banamee saahiba kiyya. Maal taate? Adagaa meeqa keessa baanee bar nuti. Lola meeqa keessa daddabarre saahiba. Wanni akkanaa nuti nu waan hin gootu. Aboo miitiin godhinaa ijoollee. Miitiin godhinaa. Haasa'u leencoo. Leencoo. Haaloo.